Dhiiroo mucaan tokko eeysuma kute yaa dhiiroo tiyya yaa rabbii kiyya mucaa kana gad hin bahini kitaaba kee qo'adhuun ja'an yeroo hundattumaa hima ajaja kiyyaas hin dhaga'u yaa rabbi qaceelchi yaa rabbi naa qaceelchi yaa rabbi Allah naa qaceelchi dhiiroo amma eeysuma kute hin jaa mee eeysattiin barbaadamee gad taa'ee yoo kitaaba isaa qo'ate maal taa'e yeroon ammaa yeroo baratan yeroo barnoota baratan yeroo hiriyaa fi dhaqqabani barnoota eeysa kute mee Haya duba yoo gad taa'e kitaaba isaan qo'anne amma maaliin isarraa eeggadha mee haya maaliin maal naa godhiin jaana. Boo Jaafar! Jaafare! Abbaa kiyyaan ni hamaasa mana keessa. Jaafare! Boo waliin Abbaa seentu. kiyyaan ni hamu jiraasa mana keessa. Eenaa si hamaalsin. Nin dhufaa dhufe dhufe abbi. Mee keetii waa inni jedhu laala. Dhiira maal naan jechuudha. Naan jaa dhiira. Ani. Assalaamu alaikum. Maali abbii rakkoo rakkoo jira maali? Hayyee dhufe abbii akkam jetti? Laal yaa ilma kiyya waan biraallee waa takka siin hin joone. Hay mana manaa gad hin bayne kitaaba qo'adhuu siin hin jenne maaltu ala si gad baase maal alaa goota mee mee wanni ati alaa gootu maaltu jira mee haa gad taa'ii kitaaba kee qo'adhuu siin hin jenne awwanni biraa wanni si dhaamu takka illee hin jirtu dhaga'i wayin si hima barnoota keeti jabaachuu qabda akkumaan duraan siin jette barnoota keeti cimuudha qabda teessee kitaaba kee qo'achuudha qabda osoo addunyaan barnootaan kutte addunyaan as hin jirtu namni barnootaan dabree jira Addunyaan amma wallaala keessaa bahuudhaaf tattaafachu jirti, namuu tattaafachu jira. Kanaafuu atis manaa gad hin bahin osoo hin hifanne, osoo hin rafne, osoo hin ciifne kitaaba barnoota kee qo'attee halkanii guyyaa qaaxiraa itti bultee jechuu qo'attee bakka yaadde san gahuudha qabda. Gaafa ati na gammachiistee ifillee gammachiiste waanin si badhaasu anuu niin beeka. Sanaan waanin si badhaasu niin beeka. Kanaafuu barnoota keetti jabaadhu, itti cimi. Nama barnootaan si bira kute hunda isaadha dhaqqabuudha qabda. Tanaaf wanni ani sii dhaamu. Tan sii galtee? Ee naa galte abbi duba nama inni ittiin jabaadha hin rafu. Hin rafin itti jabaadhu hin rafu ittiin jabaadha inni isin fadhu duba abbi hoggaan itti jabaadha nama barnootaan na dura kute yoo duba eessatti hin dhaqqaba Karaa kamiin kutan isaan hin beeku kaa karaa isaan kutanii silaa niin dhaqqaba deemeeti. Karaan isaan irra deeman nama dhiba abbi karaan isaan irra deeman karuma barataniituma deeman kanaafuu karaa isaan irra deeman kana qoratteetuma karaa kamiin namni kun baratee achi gahee qoratteetuma nama gaggaafattee kaa karaa namni baratee achiin gahe sanirra barattee irra deemta kanuma kaayyoo qabaannaan wanni takka sin dhibdu kaayyoo qabaadhu kaayyoo qabaannaan Bakka yaadde ni geessa ilma kiyya. Waa hundaa'u wanni barbaachisaan kaayyoo qabaachuudha. Kaayyoo qabaannaan nama feete sanuu ni dhaqqabdaan siin jedha. Duba abbii an kaayyoon qabu kaa bakka magaalaan hin jirti yoo magaalaa jiraatte naa biti bakka niin dhaqqaba rakkoon qabu niin dhaqqaba bakka. Yaa subhaan Allah. Sayaa ilma kiyya daatii kun an aqilaa fi sitaa illaati gowwaadha. Lakkii abbi an aqilaa si miti an gowwaa si miti an jaafaruma an jaafaruman se'u yoo kiyya isinumaan maqaa kan naa baasen se'u eenumaa sii baase yaa ilma kiyya san hin baanuti hay kaayyoon qabu kamittuu jetta kaayyoon magaala jirtii naa biti kamittuu jettati Hay namni kaayyoo hin qabne nama? Nama malee maali duba abbii hay an kaayyoo hin qabu kaa kaaduma yoon hin qabaanne namaa miti an namumaafiin ta'a kaayoo kiyya an namumaafiin ifii ta'a kunoo an namuma kaa duba akkaan yaadutti gaan akkaan yaadutti an namumaafiin ifii ta'a gaa akka yaada kiyyaatti anaan. Hay maal yaaddaa miti. Yaanni kana ta'e miti akka yaadutti jaarsanuu yaanni kana amma ati kana yaadi jetteetuma amma ati kana amma ati kana sammumaan yaaddi amma amma ati kana sammuu yaadde. Kun yaada sammuu yaadan yaada hudduu yaadan malee hudduu yaaddee fidde mate kan. Lakkii abbiin hudduun hin yaadne ani lakkii haayi. Maali maali yaadde haamiya haa yaada kanaa maali yaadde jenna haami. Ani namumaa dubbataaf hin dubbadhe bakka yaadeen hin beeku malee haa garuu hudduun hudduun hin yaadne haa bakka yaadeen hin beeku malee Uggu takka garuu reefuun tan niin fincaana jeetiin gattaa'ee udaanee dhuufe sani dhiiroo yaanni. Ee kee kunfaan san ta'uun dhabu sanuma fakkaata. Amma laal gabaabdutti wanni an sii dhaamu akkaan an siin je'etti barnoota keeti jabaadhu hin rafini hin hifatini barnoota keeti jabaadhu kaayyoo tee galmaan ga'i tana wanni an sii dhaamu ta xumuraadhaati. Duba abbii kaayyoo naa meeqa waan maali isii waan akkami naa meeqa duba abbii. Aboo mucaa kaayyoo jechuun waanuma sammuu tee keessatti if dura laaltu jechuudha. Waan san bira geenyaan bakka yaadde geesse kaayyoo jechuun kanuma waanuma sammuu tee keessatti yaaddu tatti deemu jirtu san jechuudha. Bakka waan waan fedhe haa ta'u waanuma na duraa mul'atu bakka kaayyoo jechuun waan fedhe haa ta'u tanumaan tanuma duba abdii akkas taanaan waa hedduun harkaamii duba guyyaa kana guutuu akkana jettee natti hin himtu duraanuu. Uff. Mucaa san hin baan. Barnootaan jabaachuu jechuudhaan siin jee mucaa siin galuusa barnootaan jabaachuun barnootaan deemtee bakka yaaddu san gahuudhaan siin jechu jira bar gurri siin dhaga'uusa. Abbee rabbiinuu miila nuu kanne maaliif barnoota ayyaana duba miiluma ayyaanee bakka yaanne san dhayne malee yoo feenillee rabbiin nun dhiisu hammaan tana harka isinii kanne miila isinii kanne maaliif beekumsa keessaniin jabeenya keessaniin maaliif deemtanii dhayxan jaammaa isinuu fixa najjaashiin akka jeen dhageenyeeti abbee eenyu si malee jabaan jabeenyaan if yaame warri jabeenyaan if yaame hunduu ni dhumee je akkasitti yoo nu fixe yoo duba abbee. Dhugaa keeti yaa ilma kiyya. Bar san laal na dhagahi. San bar warra beekumsa rabbiin kanneeniin quufee hisaabaa bahee miskiina miidhu. Warra jabeenya rabbiin kanneeniin miskiina miidhu. San baan malee barnoota bar rabbumaatu gaafa dura nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaami salawaata buusi meetar takka siif laaffatti wanti hundinuu. Sallallahu alayhi wasallam. Rabbiin guyyaa dura Jibriil itti ergee qara ija'uun Nabi Muhammadiin bar iqra jeen Rabbiin guyyaa dura Jibriil Nabi Muhammaditti ergu kanaafuu qara'iis Rabbumaa ja iqra bismi rabbika allazii khalaq jeemi Rabbiinu qara ijeeti Jibriil hudhee tara meeqa ergamaa Rabbii akkasitti hudhee barnoota barsiise jechuudha kanaafuu barnoota kaayyamuus shari'aa teenya Rabbiin baradhaa barnoota keessaniin nama Hin miidhinaa jee malee hin miidhinaatii baradhaa jabeenya qabdaniin wal hin miidhinaa jee rabbiin baradhaa ammoo isaa jee kanaafuu ilma kiyya yaa ilma kiyya rabbi si haa laaffisu mee keeyti ati waan in siin jee hundaanuu barnoota keeti jabaadhuuti wa akkumaan waanumaan an siin jee dalagi meeti kee qaalii tiyya godhi ati. Hayyee haa abbee niin godha galatoomi bakka abbee kiyya galatoomi galatoomi. Mee keetiin ala gabbee gattaa'ee qo'adha. Barnoota kanatti anis jabaachuun qaba. Asuma ta'e maqaa. Eh. Eh. Mee mee abbaan kiyyalleen nama si dura jiru san barbaadiituma nama gaggaafadhu karaa isaan irra deeman irra deem gaggaafadhuutuma namuma kam agarte gaggaafadhuuti. Karaa isaan irra deeman barbaadee dhaqa biyya bakka akkasumatti eenyuun gaafadha dhiiroo. Bakka saahiba kiyya san gaafadhe isaan dhiiroo ni beeka inni inni narra guddaadhaan inni fuudhee ilmaan qaba. Beekuun dhabu akka abbaa kiyyaa kanatti kanaafuu isa san isa san kanaafuu jechaa oolaa miti abbaan kiyyaa kanaafuu isa gaafadhee isa isarraa isarraa isa gaafadheetiin isarraa baree akkasitti karaa isaa irra isiin badhaasa jee abbaan kiyya isiin badhaasa jee bakka isa gaafadheetiin isarraa baree badhaasa fudha yoonni an badhaasa kanan fuune amma irra bulee irra oolee kan waa takka hin dalagne halkanis irra bulee bakka badhaafam bakka kaayyoo kaayyoo jennu kaayyoo kaayyoo maqaa. Eekaa kaayyoo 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 tiyya san kaayyo naan binne inni nu ahaa magaalaan jee waanuma dura garte sani jeesa eewwa nin gaafadha kaayyoo saahiba kiyya san gaafadheetiin akkasi gaafa isarraa isa isa ammumaan itti dhaqee gaafadhaa amma naaf himanni. Naaf himaara saahibni kiyya san histiin ittiin godhu yeroo hunda. Keetiin amma laal abbaan yoo na argeen laa osoo abbaan nan agarre tartakkitti tartakkitti tartakka gaafadhee ol deebi'e saahiba kiyya san dafeen nama beektaa inni tartakkitti kunoo isaa dhiiroo achi jiru san isa isa elaa kunoo laal isa la isuma ela isuma saahiba kiyya ah awoo kottu mee dafii haa ol kottu mee wayin si gaafadha koyyaa saahiba kiyya. Maali saboo kiyyaan kun dhiiroo maaluma jaammas maali maal jaa dhiiroo yaa rabbii kiyya eegi immoo waanuma hin taaneef naa maali dhiiroo wanni naamuuf nurraa oo kana saahiba kiyya sitti naajame kootu gaaddisa san jala dhayneeti haasoynee mee waa'een si gaafata. As jala tetteenya laa kunoo laa gaaddisnilleen bareedaadha kunoo maal ta'e koottu kaa as jala tetteenya xiqquma haasoyna koottu kaa soy koottu kaa obboleessa kiyya rabbii jee. Maaluma isa dhiiroo wannummaa inni na gaafachuu deemu tun way ajaa'ibaa usme meenumaan laalaa yoos waan inni na gaafatu tan. Hayyee taa'i mee mee maaluma wannummaan ati na gaafachuu deemtu tun maali mee isiin naa himi mee. Laal saahiba kiyya waan biraallee miti beeyta Abbaa kiyyaatu kaayyoo qabaadhuu barnoota baradhuuti nama si dura kute hunda saahibban kee gaafadhuuti barbaadi itti dhaqi naan jee sanumaaf si gaafachuu deema bar sanumaan si gaafachuu fedhe malee waan biraati miti. Isaan kutan silaa isaan barnoota barnoota akkamitti baratan mee naa himi barnoota baradhu naan jee itti jabaadhu naan jee abbaan. Tana taanaan waan bareedduudha kaaftee. Bareeddu nutuu nama akkanaa barbaanna barnoota irraa nama hambisu feena nuti. Laal na dhageen maati ati abbaan kee waa'ee biyya waa takka irraa guban qabu laal laal maaltu jira ni beekta gaafa barattee kutaa 12 geesse feetu jabaa ta'e feetu cimaa ta'e Biraanuu Naggaa si dura jira abbaa kee bineensa laal kanuma kana si liqimsuu jira kutaa 12 ati geenyaa si liqimseetuma jalaan si udaan. Dhuga jechu jirtaasa na liqimseetuma na udaana si liqimseetuma jalaan si udaana na amani takkittii tana. Tanaafummaati wanni ati godhuu qabdu galiitii abbaa keetii waan akkana akkanaa jira waan Biraanuu Naggaa jira laal akkana lafa nama darbeetuma baxalaq si godhee si kuffisu kan nama liqimsee nama udaanu kanaa jiraate galiiti nin fuudhaa na fuusisi jennu gowwaa nutuu fuune ati maaltu si darare. Bakka saahiba kiyya niin jaanii ittiin hima abbaa kiyyaan galeetiin akkana jaani bakka taate eega akkas taateefu galatoomi yaa bakka atis waan dhaamsa babbareedaa kana naa dhaamteef jecha galatoomi wallaahi saahiba kiyya galatoomi wallaahi atilleen atilleen galatoomi akkan na gaafattee yaada kiyya narraa fudhachuu kana galatoomi. A'aa kaa maalii waa sii godhee miti atumaan dhaamsa babbareedaa kana naa dhaame atummaan galatoomi atummaan lakki. Hay akkana hin jiin ati bar namnummaan waan gaarii hojjetee osii bar saahiba saahiba irraa akkana gad ta'anii yaada babbareedaa akkana namaa kannu kana namarraa dhaggeeffatanii namarraa fudhachuun waan takkaati galatoomi hayyee galatoomi nagayaan galee bakka anis galeetiin abbatti himee abbaadhaan akka maatiin naan jette kana ja'ani. Hayyee ka'ii galiiti akkaanan siin jee kanarraa osoo maysin itti himi abbaa keetitti nagayaan gali nagayaan ka'i gaa. Hayyee niin ka'a. Nagaan tola. Keetiin amma galee abbaa kiyyatti hima waan inni naan jedhan hunda osoo tokko irraa nan bifne abbaa kiyyatti hima kee waan inni naan jedhan tan. Ayii gowwaa kana jee wallahi akkuma namni jeen taa'ame. Mee akkuma namni jee zabana kana zabana kana gaarii wal yaaduun eessa jirti inni nama sharrii wal yaadu malee. Eessa maaf wal sakaallamaaf deemsa wal dhorkina rakkoon keenya cimaan kana jeessa namtichi gurbaa sharrumaan itti yaada. Awoo tanumaatu ol koona dhoorkee akka Kanuma akka kiyyaa kana faadha. Waliif hin yaanne, walitti yaanne malee dubbiin keenya badii dhalee jee. Garuu namatti hamtuu yaaduun hin ta'u, arra booda hamtuu yaaduu kanatti. Sinaaf obboleessa kee olaa ka'uun jibbini. Dhiisi dhiisi, naaf obboleessa kee olaa ka'uun jibbini. Jeemi kee ol nagaasaati masa durana caalu hundee isaa beekna, amma kee ol nagaasaa taate jijjiiramtee amriin dubbii biyya tanaa ta'e. Inni noo eessaayi waanuma namni ji'een fudha, zabannimmaa bara zabanaa. Ani kufee atin kaatu, wal gaggalaafata taatu, amata jaansanii bar zabana akkasisan. Ani kufee atin kaatu, wal gaggalaafata taatu, zabana jaaniinsan akkasisan. Abbaa gaa ay aqliifuma ayluma isaatitti dalagatee ayluma isaatiin babbee malee ay. Zabana bar eemmulee yaa boora boorri, zaban nammaa zaban sharri, eemmulee yaa boora boorri, zaban nammaa zaban sharri jee isaatiif gowwoomsee dantaa isaati. Ani fifu duraanuu naa karaa deemuu qabe na fide hana dantaa isaati. Karaan fakkaan irraa karaan deemuu jiruun deema, duraanuu karaan deemuu jira. Ala taa'u jirtaa saabbi ala gabbaate? Ee bar, ala kanaan taajeetiin ala kana gabbee, manni xiqqoo keessanii oowwa sanifin ala kana gabbee, ala gabbee kitaaba qoddu sin jenne. Ammaan tana isaa dhuftati dilaan ammaas ta'u kana cufa jirta. Ee bar, bii waan ati reefan tana naan jette saniin saahiba kiyya gaafadhee dhufe. Ati nama sirri guddaa laalii gaafadhu naan jennaan saahiba kiyya gaafadhee dhufe. Aayi aboo, oduu qabdaa, mee odeessi, saahibni kee maal siin jee? Laalabbi, saahibni kiyya kini naan jeeqa. Hoggaa barattee kuta 12 geesse, feetu jabaatee feetu cimaa ta'e, eenyu gaa Biraanuu jeessa, Biraanuu Naggaa, Biraanuu Naggaa jira jee, halaal si liqimsu, si liqimsee wayii si dhiisa, si liqimsu je, si liqimsee si dhiisu je, si liqimsee si udaani je. Bakka saniifuu kan nama kuffisee baxalaq nama lafa nama godhuu jira. Saniifuu galiiti abbaa keetiin nafoosisii ni fuudhaa jiinii naan jee. Bakka saniifin akkasitti dhufe, bakka isa bira gaafadhe, akkas naan jennaan bakka abbi an niin bakka qaraasii tana dhiiseeti ni fuudha, bakka nafoosisi ni fuudha. Dhaadachuun caaluu barnootaan naaluu. Dhaadachuun dursa barnoota keessaa. Afaan Oromoo bara barsiisaa. Eegachuun eeruu akkaataa baruu. Qubee waan laaluu waan nama raruu. Qubee jabeessa, barnoota cimsa, barnoota cimsa, barnoota. Maal abbii, maaliif hiriirte? Maal taate? Maal taate naan jettaa yaa ilma kiyya? Ee abbii, maal taate? Raayyaa abbaa mancaa inni jedhe geesse. Dhama'aan dhama'een diisu si dhamaasaa jira raayyaa abbaa mancaa. Yaalma koo naman taanetti naan hidhatin. Waan kana arra arraan si hime, mee ilma kiyya. Arra arra turte gaafni si hime. Duba akkamitti ati nama akkanaa saahibdame? Naman taaneen saahibini nama asii fi achi deddeemee oduun taane namaa kana. Saahiba gaarii laalladhu. Saahiba gaarii laalladhu jee siin himne amma dura. Laal, amma namni kana siin jee kun saahibaa miti, ka fedhe haa ta'u. Ifiif si kuffisuu deema, akka ifii kufetti, akka ifii kufee as keessatti hafetti asi kufee asii si hambisuu deema. Kanaafuu ati barnoota keetiif jabaachuu, barnoota kee qo'achuu. Laal, ati ifii qo'annaan, ifii barannaan wanni takka ta nama liqimsitu. Kan nama liqimsu namni bineensa? Bineensaa miti duboo. Kanaafuu wanni si liqimsaa takka illee hin jirtu. Atummaan barnoota keetiif jabaadhu, barnoota keetirraa hin laafin. Ati saahibni kee wanni ta'uu qabu siifi barnoonni kee qofti saahiba haa ta'u. Saahiba namni ati godhachuu qabdu barnoota keetii fi nama tokko tokko ka waa'ee diinii fi waa'ee nasiyaasiidhaan yoo harkatte saahiba. Kanaan alatti nama hin taane sassaahibu, nama ijaalotii ganda keessaa sassaahibu dhiisinaas. Tana dhaamsa kanarraa fudhadhuuti ka'iitii kitaaba kee qo'adhu, rakaa 2 salaati, du'aa'ii fi godhi, rabbii kee kadhadhu naas hin jee, rabbii kee kadhadhu, yaa rabbi na dabarsi, yaa rabbi bakka bakka yaadeen na gahi, yaa muraada kiyya naa guuti jiiti, rabbii kee kadhadhu. Rabbitti harka ol qabannaa wanni takka tasa dhibdu hin jirtu. Kanaafuu ka'iti rakaa lama irra salaati irra buufadhu du'aayii godhadhu saahiban taaneen saahibin. Hayyee abbii bakka kayatiin salaatee rakaa lama salaatee du'aayii godhadha. Hayyee ka ilma kiyya rabbi isaa qajeelchu kayna. Hayyee abbii kiyya galatoomi haa. Barnoota cimsaa barnoota cimsaa barnoota. Abbaa jaadaa'e fagaa ija kalaa balaa ofaaqara saata Qubee jabeessaa barnoota cimsaa barnoota cimsaa barnoota. Abbaa jaadaa'e fagaa ija kalaa balaa ofaaqara saata Salaatii yaa salaatii yaa salaatii Nuura qalbii ifaa jiruuti haati Salaatii maan salaane obboleessa Salaata maan salaanne obboleeyti. Bismillah salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yaa Rabbi Allah Yaa Rabbi barnoota kanaan naqi Yaa Rabbi Allah barnoota kana naqi Yaa Rabbi barnootaan saba kiyyaan fayyadu barnootaan biyya tiyyaan fayyadu Yaa Rabbi nakkan Yaa Rabbi barnootaan saba kiyyaan fayyadu nakkan Yaa Rabbi barnootaan sammuu tiyyaan fayyadu barnootaan ifiin fayyadee saba kiyyaan fayyadee aalama hundaan fayyadu Yaa Rabbi barnoota akkasii nakkan Yaa Khaaliqa barnoota akkasii na kanni Yaa Rabbi Yaa Allah abbaa kiyya kanallee milkeeysi Yaa Rabbi abbaa kiyya kanallee milkeeysi Yaa Rabbi ammoo saahiba hamaa saahiba hin taane Yaa Rabbi Allah narraa qabi Yaa Rabbi wanninin si kadhadhu walumaa galattuu milkii duniyaa fi aakhiraa hunda keeysaa Yaa Rabbi nan dhabin Yaa Rabbi milkii duniyaa fi aakhiraa hunda Yaa Rabbi ati naa kanni Yaa Rabbi gaafa biyyaaf girgirii nuuf ammoo shirshirii nu godhi Yaa Rabbi muslimtoota hunda bakka jiranitti nageetti ta'i Yaa Rabbi ka fayyaa hin qabne fayyisi Yaa Rabbi Allah ka cinqate cinqii baasi Yaa Rabbi ka rakkatee jiru rakkoo baasi Yaa Rabbi ka dhibamee jiru dhibamaa Yaa Rabbi fayyisi Yaa Rabbi Allah Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin fayyaa nu kennuudhaaf Yaa Rabbi ka fayyaa hin qabne illee caafi muslimoota hunda nagayaa fi fayyaa kenniifi Yaa Rabbi Allah nasrii diinii fi nasrii saba kiyyaa Yaa Rabbi Allah na garsiisi وعلى ذلك بك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا عزيز يا كريم يا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Maali rakkoo nurra marsaa gama gamanaani hadeessinuu gama rabbii milkii barbaannaa Wanni dubbii tanarraa naa gale inumaa'u barsiisaa si miti biraanuu kamiinuu biraanuu miti kana mali qimsu inni guddaan inni hallayyaa namatti ta'e inni akka ati galma hin geenye akka ati kaayyoo ta'e galmaan hin geenye qoree si duratti ta'ee hallayyaa si duratti ta'ee hallayya qilee keessa si buusuudhaaf akka hongeetti si hongeessuu barbaadu akka naa galatti saahiba hamaa saahibuun maaliif jennaan saahibni kiyya kuni reefuun tana kaniin akkasitti isa amanee duraan wajji yaanu bakka feeni wajji dheynu waan feeni waliin mari'annu arra ammoo deebi'ee hoggaa rakkoon dhufte waan tana akkamiin laaltaa jennaan. Barnoota akkamitti baratan mee naa himi barnoota baradhu naan jee itti jabaadhu naan jee abbaan. Tana taanaan waan bareedduudha kaafte waan bareeddu nutuu nama akkanaa barbaanna barnoota irraa nama hambisu feena nuti. Laal na dhageen maati ati abbaan kee waa'ee biyya waa takka irraa guban qabu laal laal maaltu jira ni beekta gaafa barattee kutaa 12 geesse feetu jabaa ta'e feetu cimaa ta'e Biraanuu Naggaa si dura jira abbaa kee bineensa laal kanuma kana si liqimsuu jira kutaa 12ti keenya si liqimseetuma jalaan suudaan. Dhuga jechuun jirtaasa na liqimseetuma na udaana si liqimseetuma jalaan si udaana na amane takkitti tan. Tanaafummaati wanni ati godhuu qabdu galiitii abbaa keetii waan akkanaa akkanaa jira waan biraanuu naggaa jira laal akkana lafa nama darbeetuma baxalaq si godhee si kuffisu kan nama liqimsee nama udaanu kanaa jiraate galiitii niin fuudhaa na fuusisi jennu gowwaa nutuu fuunee ati maaltu si darare. Akkana naan jechuun isaadha maal jechuudha? Qubee jabeessaa barnoota cimsaa barnoota cimsaa barnoota. Abbaa caadaa fagaa ija kalaa balaa ofaaqara saataa ufaa Qubee jabeessaa barnoota cimsaa barnoota. Haa ta'u garuu gorsa haanaaf haa taatu arra arra gorsa naaf garuu ammoo ganaadhaaf ganaadhaaf takka tahuun dhiirummaadha ta lammaffaa harrummaadha jedhan bagumaan gorsa abbaa kiyyaan dide bagumaan laal gorsa jaarsaa dubbii jaarsaa ganama didanii galgalatti deebi'an jechuun san dhugaadha kanaafuu saahiba hamaarraayis fagaachuun qaba barnoota kiyya galmaan gahuun qaba biraanuu miti kana malee qimsu saahiba hamaa saahibuun saahiban taane saahibuun saahibni an saahibuu qabu arrarraa eegalee ka barnoota fardeessu ka qur'aana rabbiidha ka salaata rabbii fardeessu kana saahibuun qaba murteeffadheetiin jira bakka. Qubee jabeessaa barnoota cimsaa barnoota cimsaa barnoota. Abbaa caadaa fagaa ija kalaa balaa ofaaqara saataa ufaa Qubee jabeessaa barnoota cimsaa barnoota cimsaa barnoota. Abbaa caadaa qubee jabeessaa barnoota cimsaa barnoota cimsaa barnoota. Abbaa caadaa fagaa ija kalaa balaa ofaaqara saataa ufaa Qubee jabeessaa barnoota cimsaa barnoota cimsaa barnoota.